addunyaarraa nufitu yaalani bara namootarraa qofaa dhufoowwani bara afaan keenya dubbiin dhoowwani osoo bitaa mirgaa marfamnee kee qabnu osoo jecha dafaan dhiphannee kee qabnu osoo daandii badii irratti eegamnu garuu moo hin taane yaani diinni kaase waaqni sana keessaa harkisee nu baase hin ta'u maaf ta'a harkisaa jedhani akka aadaan keenya akka eenyummaan keenya badee dhabamuudha harkisaa fedhani isaanoo gowwaa dhawamtuu isaanii hin malu kanaafuu jiraachuun isaaniif hin malu kanaaf nama keessaa kanaaf saba keessaa akkas dubbatama afaan isaaniitis maaliin dubbatama ba'a Afrikaa irraa galaana diimaa dhufe Oromoo ba'a Afrikaa irraa galaana diimaa dhufe Oromoon asii miti Madagaskarii dhufe biyya kana keessaa waan tokko qabani yaaduma waan hin taaneef qalbiidhaan cabani aadaan isaaniitis ilaaluuf hin jirre labsa afaan isaaniitis dhageettii fi tolu raadiyoonii cabsa jechuun nutti mammaakaa turan kaakaleessa garuu waan numa nu baase rakkoo sana keessa galata abbaa gammachiis galata asteer gannoo aarsaa isaa kudhaniin argannee raqannoo bu'aa isaanii kana yoo ilaallu teenye aarsaa isaa kudhaniin nuti sarra geenye dhamaatii isaaniitu nufi deemgamarraa silaa yoona jiru dhumneerraaf lafarra Muhammad Rashaad Bakirii Saphaloo guddina afaan keenyatti nu fidanii badoo afaan keenya dubbachuu gaafa sodaanne marruu afaan Oromoon baradhaa jedhe Taaddasaa Birruu bara dhugaan buqqa'ee gidiraaf somni marge hayilee fiidatuu furmaata nuuf arge silaa yoona dubbiin maarsaa wal hubanna hannis attis innis afaan biraa dubbanna gidiraasan keessaa yoom dhumnee dabarra jechi Oromoo jedhu hin badaam lafarraa sila soo biyyaaf nama keessaa jibbamaa ta'anii aarsaa itti baasanii asiin nuuf ga'ani garuu immoo dhaloota ammaa kana yoo ilaalle firaa aarsaa isaanii kana meeqatu balleessuuf daba uumaa jira eeyyee bucaafaaluu fi dalaa gartokkee fakkeessanii qubee kuullee jedhanii kan biraa fakkeessanii durinjillee raqam beekaa of fakkeessanii maaloo osoo dhiinnee nu wayyuu maarsaa gochuu wal jegna nu kuullee qubee miti maqaa looniitti beekna Bonyisaan namaan galu hiikaa bakkaa fakkaata inni gaashuu kaa cilfaa qottoo mukaa fakkaata muka jallaaf madoosha haalli isaa namaan galu osoo dhiinnee nu wayya qubee ta'uuf hin malu Dua kam ne fayya kube mama kana doga baran ne waya kalangna boti kalangni wagota me kata samba du barana kulemba kanumbu wachidi sajarana yaada tokko wal furra lafa keenye gochalla galma tokko adeema maarsaa gochuu wallalla muusaba addaati nama koomaataati warra sirna gadaa addunyaa dhablaate hiree keenya wal keessa nu tokko maddaanii gartuudha walirree hin baanu addaani addunyaa guutuudhaaf nu ta'e fakkeenya dimokiraasii nu maddi gadaa keenya sirna gadaa keessatti inni hin beekne taa'ee kan beekurraa hubata odaa jala taa'ee sirna isaa xumata abbaan gadaa tokko ciminni hojii isaa agamis yaa ga'u waggaa 8 dhala gaggeessuu hin danda'u gaggeessummaa hojii bulchiinsa isaa faala waggaa 4tti gumii taa'ee ilaala yoollee bulchuu baata eegee adabduudha gogeessitti yaadu baallii harkaa fuudha bulchiinsa isaa keessatti dantaa isaa baata eega baallii of harka tursuu abaarsatti beeka biyya bakka bu'ee gosa adda qoodu waamee walitti araarsa nama waliin ootu hireen keenya wal keessa nu tokko maddaanii gartuudha walirree hin baanu addaani Oromiyaan biyya waaqni uume bareechee ganamaa qilleensirra isheetis mudoo qabu omaa waaqa Oromoo irraa nu uume jaalatee hunduma isaa qabna maaltu nu tanqatee galatooma